AI hojii keetiifis dhufaa jira. Akkasumas nama kamiyyuu caalaa saffisaan socho'aa jira. Giddugala bilbilaa irraa kaasee hanga koodii, maallaqa baankii hanga hojjettoota mana kuusaa, biloogii dabalatee qabiyyee uumuu fi barreessuu dabalatee AI kana dura hojiiwwan miiliyoona 5 ol barbadeessee jira. Sunis jalqaba qofaa. Ammas ogeeyyiin AI hojiiwwan hunda keessaa walakkaan waggoota muraasa dhufan keessatti baduu akka danda'an akeekkachiisu. Sun ammoo akeekkachiisa namoota teknoolojii kana ijaaran irraa argamedha. Digirii kee, dandeettii kee, karoora hojii kee illee AI'n dhimma ittiin qabu. Saffisaan guddachaa jira. Industirii guutuu dafqa irraa buusaa jira. Maashiniiwwan kun guyyaa guyyaan qaroo fi gatii salphaa ta'aa jiru. Boqonnaan laaqanaa hin jiru. Dogoggora hin qabu. Mindaanaaf kafaliin hin jiru. Diddaa hin qabu. Kan dhuunfaa miti daldala qofa. Sababa kanarraa kan ka'e hojiilee namoonni baay'een hojjechaa turan guutumaan guututti AI'n bakka bu'eera. Warshaaleen garaagaraa viidiyoo editing, qabiyyee barreessuu fi dalagaawwan ijoo namoonni online irratti hojjechaa turan parsantaa hedduun AI'n dhuunfatameera. Osoo abdii hin kutin dura oduu gaarii qaba. Hojiin tokko AI'n barbadaa jira. Garuu carraan haaraanis uumamaa jira. Hojiiwwan haga ammaa AI hojjechuu hin dandeenye fi akkasumas iskil yookaan ammoo dandeettii dirqama guddifachuu qabdu kan AI fuulduratti illee itti hin dhaqqabne jiru. Namoonni baay'een ammoo isaan hin argan. Sababni isaas AI baay'ee waan rifachiiseef. Viidiyoo kana irratti furmaata guddaa tokko siif qaba. Akkasumas akkamitti tarkaanfii tokko dursitee turuu akka dandeessu yookaan ammoo AI fayyadamuudhaan egeree kee mirkaneessuu akka dandeessu viidiyoo kana keessatti wal dura duuban isiniif qooda. Gaafiin jiru garuu ni madaqxamu duubatti hafta. Kanaaf guyyaa har'aa irraa eegaltee ogummaa gara fuulduraatti AI gonkumaa dhaaluu hin dandeenye irratti xiyyeeffachuu qabdu. Wal dura duubaan haa ilaallu. Takkaffaa dandeettii nama giddugaleessa godhate yookaan ammoo human central skill isa jennuuni. Innis ammoo dandeettii addaa namaa kan akka namaaf yaaduu, yaadaaf qeeqa, wal qunnamtii, kalaqaa fi miirri sammuu ogummaawwan AI bakka bu'u gonkumaa hin dandeenyee fi kanneen gara fuulduraatti hojii baay'ee barbaachisoo ta'anidha. Kanneen armaan gadii ammoo isaan muraasa. Yaada qeeqaa fi murteeffannoo yookaan ammoo critical thinking and decision making seenuuni. Innis ammoo dandeettii odeeffannoo loojikiidhaan xiinxaluu, haalawwan ifatti madaaluu fi haalawwan walxaxaa yookaan ammoo mirkanaa'oo hin taane keessatti filannoo ogummaa odeeffannoo gaarii qabu gochuudha. Inni itti aanu immoo miira yookaan immoo emotional intelligenceedha. Miira kee hubachuu, bulchuu fi ibsuudha. Akkasumas miira namoota biroo adda baasuu fi dhiibbaa gochuudha. Hoggansa hojii garee fi hariiroo dhala namaa keessatti deemuudhaaf ogummaa ijoodha. Waan AI ammallee fakkeessuu hin dandeenyedha. Inni itti aanu immoo kalaqa yookaan ammoo creativityidha. Seenaa himuu, qabiyyee uumuu yookaan ammoo maqaa daldalaa yookaan ammoo branding hojjechuudha. Inni itti aanu walqunnamtii fi amansiisuu. Kanas ammoo AI gonkumaa hin danda'u. Keessumaa gurgurtaa, hoggansaa yookaan ammoo gabaa keessatti. Akkasumas haalawwan jeequmsaa tilmaamuu hin dandeenye keessatti rakkoolee addunyaa dhugaa furuu yookaan ammoo problem solvingidha. AI si gargaaruu danda'a. Garuu miira sitti kaasuu hin danda'u. Akkaataa ilmaan namootaa walitti hidhuu hin danda'u. Sun ammoo hojii keeti. Dandeettiiwwan kun gonkumaa gara fuulduraatti AI'n bakka bu'uu hin danda'an. Dandeettii kana yookaan ammoo iskil kanarratti cimaachuun ammoo rakkoo fuulduraatii fi akkasumas jireenya kee fuulduraa keessatti gahee guddaa qabaata. Inni lammaffaan ammoo dandeettii walta'iinsaa teekii fi AI yookaan ammoo tech and AI collaboration skills isa jennuuni. Innis ammoo dandeettii teknoolojiiwwan sadarkaa olaanaa qaban waliin bu'a qabeessa taatee hojjechiisuudha. Akkaataa meeshaalee AI oomishtummaa guddisuuf itti gargaaraman rakkoo furuu fi akkasumas bara dijitaalaa keessatti barbaachisaa ta'ee turuuf itti fayyadamanii fi qajeelchanii itti dabalan hubachuudha. AI osoo hin jibbine yookaan ammoo hin dorgomneen isaaniin hojjechuu barachuudha. Innis iskiliiwwan yookaan ammoo dandeettii lama jalatti qaba. Takkaffaan prompt engineering barachuu. Innis ammoo akkaataa meeshaalee AI wajjin bu'a qabeessa taatee waliin haasa'uu irraa fayyadamuu itti dandeessuudha. Inni lammaffaan ammoo yoo xiqqaate akkaataa AI itti hojjetu hubachuu, ijaaruuf osoo hin taane namoota baay'ee caalaa itti fayyadamuudha. Dandeettii inni sadaffaa dandeettii galii dijitaalaa yookaan ammoo digital income skill isa jennuudha. Innis ammoo dandeettiiwwan maallaqa toora intarneetii irraa argachuuf barbaachisanidha. Akka qabiyyee uumuu, bilisaan hojjechuu, gabaa walta'iinsaa fi daldala elektirooniksii, humna intarneetii fi waltajjiiwwan dijitaalaa fayyadamuudha. Dhugaa dubbachuuf hojii aadaa qofa irratti hirkatanii hojjechuun kana booda nageenya hin qabu. Dhangala'aa galii yookaan ammoo income stream kan ofii keetii to'attu ijaaruu qabda. Dhangala'aa maallaqaa kanneen ijoon armaan gadii isaan kana. Takkaffaarratti qabiyyee YouTube, TikTok yookaan ammoo biloog irratti uumuu. Inni lammaffaan ammoo affiliate marketing keessaniin yookaan ammoo oomisha dijitaalaa gurguruu. Maqaa dhuunfaa keessanii yookaan ammoo biraandii ijaaraa miidiyaa hawaasaa irratti guddachuu. Akkaataa itti invest gochuu yookaan ammoo daldala kriptoo, web3 yookaan ammoo AI of eeggannoodhaan barachuu. Akkasumas hawaasa onlaayinii leenjisuu fi ijaaruudhaan dhangala'aa maallaqaa uummachuu dandeessa. Inni afuraffaan ammoo madaqsuu yookaan ammoo adaptabilityidha. Innis dandeettii jijjiiramaa dafanii madaquu, haalawwan hin mirkoomne keessatti jijjiiramaa ta'anii turuu fi naannoo haaraa
haaraa keessatti dagaaguudha. Har'a irraa eegaluun waan gochuu dandeessu haala armaan gadiin siif kaa'eera. Ogummaa dijitaalaa gatii guddaa qabu tokko filadhu akka oomishtummaa AI, YouTube yookaan ammoo automation fi kanneen kana fakkaatan keessaa jechuudha. Waan barattee LinkedIn, Twitter yookaan YouTube yookaan ammoo social media keessa irratti qoodi. Akkasumas hunda caalaa akkaataa itti fayyadama AI warra kaan caalaa baradhu. Sababni isaas qofti gara fuulduraatti tichaa kudhanii gatii akka qabaattu silaasisa. Viidiyoo kanarraa waan guddaa akka baratan abdii qaba. Mee haga ammaatti hojiiwwan AI hojjechuu hin dandeenye jettee yaaddu qabda? Mee yaada kee komentii jalatti naaf qoodi. Yaada kee naaf qooduun ammoo akka ati viidiyoo kana obsaan haga dhumaa daawwattee naaf mirkaneessa. Kana jechuun fedhiin ati teknoolojii barachuu fi AI fayyadamuun nama cimaa ta'uuf tattaafachaa jiraachuu kee mul'isa. Gariin TikTok irraa gariin ammoo iddoo pirankii fi waan faayidaa hin qabnetti yeroo fixaa jira. Ati viidiyoo kanarraa waan tokko barachuuf tattaaffii ati godhaa jirtu baay'ee nama gammachiisa. Ammallee cimaachuun wantoota fuuldura kee fayyadan irratti xiyyeeffadhu. Bashannanni yeroof beekumsi garuu eegareefi.